Obboleeyyan tiyya birrii 500,000tiif jedheetiin ijaan baafoon dhaabu taawwalleen xixiqqoodha. Obboleessi guddaan kiyya ni jira kan gafa inni dhaqee haa wajji dubbatu okay eega taateetiin jettee jedhee. Ka'anii dhaqaniitiin dubbatan. Ka'anii dhaqanii dubbatan. Maal jedha jedhanii ni dhaadata jedhan achitti. Qabaa na dhiisaa na deebisaa likkii sii galchaa akkasii sii godhaa morma sii irraa mursiisaa. Argitee? Abbaan Abdallaa abbaan Na Abdallaa waan san dhageeffadhu keessa kaa naaf jiraa? obsi. Allah naaf abbaan Abdallaa keessa hin jiru naaf obsi. Jedhaa jedha. Amma achi jechuudha obboleessi kiyya naa bilbilee waan akkanaati jira Nasrii dhiifama gaafadhu Nasritti balleessiteerta isallee dhiifama gaafadhuuti dubbiin tun nurraa haa dhaabattu naan jedhe obboleessi koo. Naa dawwalee jechuudha. Obboleessa kiyyaa fi Abu Muraad naa dawwalaniitiin Abu Muraadan bakka kan keetuu bu'eetiin dhiifama ni gaafadha. Argitee? Bakka kan keetuu bu'ee dhiifama ni gaafadha. Mucaan kunillee ilma biyya keennaati. Atillee ilma biyyaa ijoollee ganda takkaati isin wal miidhuuf waa waliin jechuun sirrii miti. Waan ta'eef dhiisaa naan jedhe obboleessi kiyyallee dhiisii keessaa gali. An obboleettii tiyya nan qabadha jedheetiin waastinnaa ofii fudhadhee gale. Nallee hin qaanfachiisini keessaa galii naan jedhe. Sii Ayyee. galee? Ayyee. An amma isa dhiifama hin gaafadhu jedheen obboleessa kootiin. An du'ee Ayyee. tumaan dhabamee dachii ta'a malee isa dhiifama hin gaafadhu. Nasrii yoo taate namni anarra Nasrii jaalatu hin jiru. Wallaahi billaahi namni anarra Nasrii jaalatu hin jiru. Yoo kijiban malee jechuudha. Anarra Nasrii Hin namni beekan iyyuu hin beeka Kaleessa wallaahi. anaa aarii qabu anaa miira hamaa keessa jiru sa'aa san ola seeneetiin takkaaf takka yoo taatellee jedhee guyyaa naafoo bu'ee jennaan itti buufadhe malee Nasrii namni anarra jaalatu hin jiru. Nasrii wallaahi ol ka'iiti ol ka'iiti laal namaaf hin salaatamu gombas jedhi Nasrii dhiifama gaafadhu Oromoon naa jette gombas jedhee Nasrii dhiifama ni gaafadha. Gombas jedhee qalanii kan naqanii gaafata yoo taate qalee naqee Nasrii dhiifama ni gaafadha. Galee. Tanillee kan itti na buuse maal inni gaafa duraa ana waas naan jedhe Nasrii. Ana waas. Si galee ana waas naan jedhe. Mallaqa kana anatu sii fuudha hojjedhu ilmi mucaan kun mucaa kenna dalagiifi godhiifi rakkoo qabu naan jedhe. Gaafa duraa dhibba keessaa dhibbatti harka dha'ee waastinnaa fudhate Nasriin. Kan itti na buuse Nasrii ammallee bara. Yookaan gatii inni feemasa ta'e yookaan gatii inni Dubaay jiruufi miti bara. Nasriin kan itti bu'eef. Gaafa duraa anatu jiraa naan jedhe. Nasriin rakkinna wayii ni qaba. Rakkinni inni qabu maal inni gaafa ati waa itti barreessite siin deebisu gaafa ati itti waa bilbilte siin deebisu Nasriin. Aansaniif jecha itti himanne. Bakka itti himachuu dhabeefi bakka arraba itti darbeefi dhiifama. Kan itti darbeefillee sababa qabaa sanumarraa iyyuu Nasrii dhiifama ni gaafadha jedhan. Kaleessallee walitti dawwallee waliin haasayaa turre jechuudha. Birrii kan kee anas sii galchaa naan jedhe. Miskiintichi garanaa garana sibiila baadhatee fiigaa oolee kaameraadhee maal maal jedhee nama kaanii waliin cabee kaanii waliin maal godhe birrii 500,000 wanni inni naa galchuuf hin jiru. Sii galee wanni inni naa galchuuf osoo naa galchee iyyuu fudhadhu annas hin barbaadu jechuudha. Isinii galaa miti. Amma achuma as namni biroo namoonni jedheetiin abbaa isii fannisiisaa. Sii galee anammoo obboleessi kiyya waan achitti taa'ame natti hin himne. Abbaa Muraad waan achitti taa'ame natti hin himne. Sii galee akka achi as namni biroo waan akkanaa jedhee nuyyuu aarree biraa kaane dubbii laal. Nutu aarree biraa kaane. Dhiifama na gaafachuu qabdi jedha. Gabbaateetiin gombas jettee dhiifama na gaafachuu qabdi. Ani kan maal jedhu gombas jedhee dhiifama isa gaafadha. Haadha faate haadha faate bakka takkatti waa si gaafadhu. Haadha faate atillee mee macarraa. Mabruuk takkatti mee haadha faate takkatti waa si gaafadhu waan. Namni sii fi nama kana jidduu jaarsummaa fuudhee siinillee as kennu waan kan kee hin laalla hayxi tentee lafa jirtu haqa lafa jirtu haa ta'uti hin laalla jedhee namni sirraa fuudheetiin jaarsummaa sirraa fuudhee dhufte jiraa. Abbaa Abdallaati As siin kenni jedhe jedhe. abbaan Abdallaa Ee Keeniyaa akkas. taa'aa jira. Abbaan Ee Abdallaa akkas ulfaadhu. abbaan Abdallaa Taanzaaniyaa taa'aa jira isaan Dubaay taa'anii bara. Ulfaadhu ulfaadhu ish hayyee jaarsummaa abbaa Abdallaati kennite ka biraa ka jidduun dhufeetiin tanatu jira waan akkanaa jedhaa jira. Isaan Gombas jedhi dubbii jedhaa biraa jira fuudhan jedhee kaa jidduun dubbii sitti biraa bahu. fidanii bar dubbii biraa jidduun natti fidan siin jedhaan jiru. Dubbiin si harkaa mucucaatte moo si harkaa bulte sillee. Lakki lakki kasitti fide suni ka jaarsummaa sirraa fuudhe moo ka ati jaarsummaa itti kennatte moo ka biraa Ee ka jidduun cabsaa jaarsummaa dhufee narraa sitti. fuudhe eenyu beektaa dura Abu Muraadiin faatu osoma didu kaleessa giddi fuudhaniitiin dubbii kana fixi ati lafatti jedhanii. Sii galee dubbii ati fixii lafatti jedhanii. Saayee dhaqee maal dhiifama na haa gaafattu jedhaa jira. Yoo dhiifama na haa dhiifama Amma na jedhan isa haa gaafadha. goonu ela abdii haa gabaabsinu haadha faate mee nu dhagaa. Balaan galchinii hin jettu Oromoon balaa galchiinu baraarii jetti. Wanni dalagame dalagame wanni ta'ellee tahe. Amma silaatiin obboleettii teenna namnu hawaasni siif falmataa jira. Osuma obsitee irra bareeda. Amma wanni godhan wanni lufe lufe jedha. Amma mee atillee asuma nuu qabami. Namni yookiin waan aga galgalaa irraa taphatti hin jiru. Usmeen illee duratti namni hedduun mana isaatii bahee waan kanas seenna jennee lindheeyyuu qubuma qabaa namni. Wanni tokko akka abbaan fedhutti illee namaan qoran. Wanni haasaniin illee waan miidiyaa kanaa yoo kun argame kun hin argamu sanuma keessa harkifattee sa'aatii kana geette nu amma achii yaanee dhufne bakka waa haasa'aa sani. Algabara jetti Oromoon ergisan dhooggatinii jetti maali jennaan yoo sakara tole ufiinuu gadi buusaa jedhan. Akkasi yoo dubbiin sii tolte sillee wanni hawaasa afoo si baasee si kaase hin jiru hayti teetuu sii galte yoo dubbiin ammaatti isiinuu battalat deebiti ammaa fi warruma kalee itti kennate mee abbama Abdallaatiif abdii irra dhiisi namni hin Abbaan bidhaan. Abdallaa ofii sii kanfala naan jedha barma Buruuk. Dheengadda birrii 68,000 inni namitti takka irraa nyaate ofirraa kanfale. Sii galee. Mee na baasi Abbaan kaalafeetii na Abdallaa baasi. erga yoomii idaa isaa kanfalaa jira. Akka maa yoo rabbi kenneefi kafalee rakkoo hin qabu. Doktorri Faatillee asiranii iluunillee asiranii amma wanni gootanni waan kana mee qabbaneessaa qabbuusaati. Dolcheen galtullee haftullee kaajjaa kam jedhe buttaa guyyee jedhanii akkasumatti osoo laallee jechuu barbaadeeti maaliif jennaan ka kolfaan hin godhinaa jara keenya. Gandi keenya kun maqaa baay'ee qabna garaa gamaa gamana. Waa walii fixuu hin dandeettanii waan jedhamuun qubanu akeekan waan ta'eef kanama ajjeechaa maal jedhanillee zarraa fi osoo taate amaarruu sila Oromoo qaata lafarraa fitte saniinuu rabbi nun kunne jirraanneetuma as geenne waan ta'eef nama ajjeesaa rabbitu nama ajjeesa malee ilmi namaallee nama hin ajjeesu. Amma waan kana mee atillee obboleettii teenya nuu qabbaneessi waan kana ilaalaatiin jirra. Karama milkiitittiin hawaasa keenyatti illee as deebinaa jechuu barbaadee ta'an haa gabaabsinu mee. Ani dhaggeeffadhaa Mabruuk hin jedhina. Ani wallaahi rabbii kadhee harka nu darbitellee ija foon dhabattellee naan jedha. Addunyaa mataan irraa maal didda jennaan dub jaarsummaa ma arsii dida. Jaarsummaa ma arsii. Abboo abboo dhagaa warra jaarsummaa wallaahi nu warra diyaaspooraa birrii inni kennuuf isa walitti guurre hin jira kun warra karsichaa warra akka iluu warra akka aabbuu nama shan jahan Kana tabsiifne wallaahi barbaannu birrii keema guurree barbaanne kennineefi tabsiifne onna haadha jechuudha. faatee jalaa baasnee jechuu akkasi ganattalamne muka isin hin nayna jechuu yoo isin diddan nuti birri raajaa hin qabnu haati faatee birri ofii itti dhuftanii kadhattan jalqaballee nu beeksisii jettanii amaaraa kennitanii intala teessanii yoo kennu diddan maali koo dubbiin akka uufne nama ajjeefnettan kun haqa walii himnee deemna kijiba dhiisa wallaahi akka ofii gaafattee ofii itti dhufanii chaalenjii itti kennanii Mucayyoon tun keessaan gaafa lolli jiru sun eegi eegi beebo gaafa lolli jiru suni eegaa dubbadhu isin bacha dubbata gaafa lolli jiru wallaahi nama irratti kisi guute komentii keenya jala dhuftee gaafa waytan ijoollee irraa dhoorgu ana kafalaa jedhaa turte birrii isaa isa gaafatan san. Igala mootiin gal birrii itti namicha saniif ka'an ana kafalaa dhiisaatti anaayyuu keessaan nama meeqa dhoorginaan jettee dubbataa turte jararra gorsee jechuudha irraa dhoor irraa dhiisaatte keerii yaadaa fi turte jechuudha. Jarri quuftee teenna jettee asitti birrii hin kennine maal ta'uu barbaadanii sanirraan hin dhaadatan nama ajjeefna achi nama ajjeefna sila namuma meeqa ajjeeftanii dhaqqabdan qoo isin moo wanni nama du'e achitti ajjeesuu barbaadan namni hin jiraa bar namni martuu gosa qabaa ganda qabaa faamilii qabaa onneen tun eessaa dhufte hattuun nama ajjeesuu barbaadu sun naaf galu jette abbaa duulaa tun inni tokkosuu barbaada moo abbaan duulaa aangoo irraa bu'ee jira akka duraanii waraana hin hoogganu adabadhaa tataa birrii isin amma olii gad deemtanii wallaahi nama meeqaan guurree kafallee barbaachisaa ta'e jaarsummaan isin jaarsummaa addan ummanni kun kabajaa hin qabu haadha baay'ee miti nama baay'ee miidhamee jira wallaahi nama nama baay'ee miidhamee jira amma haadha baay'ee dubbattaa miti sababa jara kanaa ijoolleen teenya duba shamarroon dhiiga booyaa jiran keessan hin qalladdan jechuusi nu kanaaf bobeennee dubbanna nama fuudhaa jiru jira jechuudha abbaa ati dubbadhaa guutuun keessa warra gurguddaan warra jaarsota gungumee fi kottu dhufe hin deemtan kun illee gadhaala dubbadhaa. Arfate nu amma nu dhimma jaarsummaatitti illee ajaan qabnu asliin as keessa dhiifama asli hin dubbatta. Nu dhimma jaarsummaatitti illee ajaan qabnu waan jaarsummaa jedhamu kanatti illee namannu dhiifne illee jalaa galle illee nu jarri kunniin nu lachuun of obboleeyyan keenya. Ilma obboleeyyan keenya ka dhiigaati ka fooniiti. Obbolummaa jaraatti nu quuqa malee dhimma jaarsummaa ajaa qabaachuu dhimma sooshaal miidiyaa gubbaatti lallabnee iyyinee iyyisiifnee gad wal garagalchinee iyyinee iyyisiisuu sani miti dubbiin. Dubbiin miiraan as gubbaan lallabuu sani miti kan nuti feenu. Kan nu feenu kam innin Dhimmi haadha faateetii fi nama kana jidduu jiru, jarri kun ilmaan gamaa gamanaati, obboleeyyan garaa takkaati. Gamaa gamanatti jarri lamaan walii wacuun maatii lama waliif fida, maatii ganda tokko waliif fida waan jedhutu nu quuqee gara nyaattoon nutti dhagamtee jennaan waan kana dubbachuutti jirra malee, dhimmi jaarsummaa haati faatee birriin isii haa galtu, isii haa dhuftu, kootu dhufe, akkanaas bahe, achiin achi bahe, kanaa miti. Nu dhimmi irra waan kana haasa'aa jiru. Obbolummaa jara lamaaniiti. Nuti illee obboleeyyan jara sababii taaneef kanatti nutti dhagamee jennaan dubbachaa jirra malee dubbii miiraan as gubbaan lallabuu miti. Dubbii miira yoo taate, innillee haa lallabu, isiillee haa lallabdu, dhimma isaaniiti. Ameerikaa tenneen dubbiin laallu jechaa miti. Eenyullee birrii dhabee, eenyullee birrii qabaateeti miti. Nuti illee birrii hin qabne waan isii kafallu yookaan ammootu waan isarraa kafallu. Tapha sanii miti kan nuti nu dhagamee, akka namoomaatitti illee, akka arsoomaatitti illee, akka dhiigoomaatitti illee kan nutti dhagamee nu dubbachaa jirru. Isaan lamaan jechuun ilmaan ganda takkaati, ilmaan ardaa takkaati, dheedaa cinaachaa walitti aanan jechaaf malee miira dubbii miidiyaa kana gubbatti oofuutii miti, obboleessoo. Isaa miti kan nutti dhagame. Abbaan barbaade nyaatame, dhiifame, ajjeefame, maal ta'e miti. Dhaadannoo waan wal nama ajjeesisullee hin jiru, kan nama ajjeesullee hin jiru. Sanii miti kan nutti dhagame. Isiillee as gubbaa waa jechuun miidiyaan 100% more than 75%iin warra biyyarraa laalu. Biyya taa'anii obboleeyyan isii haa ta'u, obboleeyyan isaa haa ta'u, ardaan sun taa'ee dhageeffataa jira waan jarri itti jiran. Ardaan maal jedha? Ambiti maal jetti? Jarri tun obboleeyyani, maaf kana jetti jechaa uummanni kun lafarra waa itti dhagama jechaa nutti dhagamtee jennaani malee dubbii biraas keessa sharafachuu miti. Jaarsummaatti fayyadamuu miti. Dhimma jaarsummaa, jaarsummaa yoo feetani sami ittiin qajeela, dhimma jaarsummaa irraa ajaan qabnu. Ammoo haadha faatee ila allaattiin baarii fincoofte jennaan baariin bakteessaa fi miti, baala gummaa isiitiif jedhan. Inni mallaqa waadaa siiseen sii kenna jedhee itti waadaa sii gale san si dhorgachuun yoo baalagummaa isaa taate malee, waa waadaa siiseene baalagummaa yoo taate malee, gaaromina isaa qabaattee yookaan ammootu faayidaa isaa qabaatteetii miti. Kana maal jennereenu, akkanattii miti. Isin lamaan obboleeyyan garaa takkaati. Ilmaan dheedaa cinaachaati. Walitti hin bu'ini, walin lolini. Isin lamaan walitti araarsinee haqa kan ta'e sii deebifnaadhaafi. Waan kana jidduu seenne malee, miidiyaa gubbatti yoo barbaachisaa ta'e abbaan barbaade iyyaa olee haa bulu. An dhimma Ameerikaa taa'eetiin Dubaayitti dubbii ilaaluu iyyuu yeroon qabu iyyuu anin. Isinii galee, ammoo as taa'amee asiichitti illee furmaanni kennamu hin jiru. Ammoo isin lamaan jidduu waan argiteerta, haqa gargar isin baafne takkatu jira. Haqa waliif gad isin jechisiisu takkatu jira. Abiibti, wallaahi billaahi, birrii 500,000 jechuun is nothing. Wama takka keessa hin jirtu. Argattus dhabdus gatii takka hin qabdu. Kaati barbaadaa jirtu maali? Dhugaa. Dhugaa fi bar. Dhugaa tantee barbaachaa waan kana jedhaa jirti. Dhugaa.